har'a biyyallee ta'uuni inni kiyyallee akkasnaan jedhan anummaa maal godha har'a jaalallee kiyya sammataadha humni yaan jedhu laala yoo madaanni koonni ta'e isuma faana baafadha yoo madaanni koonni ta'e inni beekamu kuyafa har'a madaanaa maal jedhan wanti jedhu jedhanii wanti jedhu waan ofii qaban waa jirta waan sin jedhu kun baleessa biyya waliin eegisi sii deebisu biyya kee dhufaadha yeroo silaa yeroo sin sirratti hidhee akka ati dhageettu fedhe bilbilli kee cufaalaa jettee amma kanaaf jecha waan naan jedhanii maatii akka galtuu naan jedhan bakka galtuu malee waan takka achitti nuti danda'amu tokko hin jiru akka galtuu fedhaa naan jedhanii kanaafuu ammaati sirra maal jetta akkamitti galuun danda'u jedhaan jechuun ani yoo na arguu barbaade yoo na arguu hin feene taa'ee naan jedhanii anaafuu nama hin danda'u ayyaana akka ofisii mari'achuu dhufe asina jaalattaan gaaffii qaba ani gaaffii qabu jechuun si magaafataa malee akka ni jaalattu hin beeku garuu si magaafataa ishii eegana jaalattirraa waa takka waadaa olii seenii anillee si amanee atillee na amantee akka galuuf barbaadeeti waadaa lama olii seenne waadaan walii seenne ka wal jaalalaatti bara waadaan walii seenne wal jaaladhaa dhaba akkasii jaaladhaa ni jaalattaa waadaan walii seenne kanuma cimsuudhaaf wanta akkasii gaafachuu barbaade akka anillee si amanuufi kunummaa daldeebii qabaa lafallee qabaa naan jettee lafa magaalaa keessa iddoo bareedaa qaba naan jettee akkasuma beektaatu bakka lafuma san maqaa kiyya deebisi bakka si amanee si faana galaan hundee kaasa jechuun gaafa galee maatii kiyya bira dhufee ati illee hin galta walumaan gallee ani illee hin qaba waan ta'eef si himee amee kiyya duraa na gaafatteerta manni milee meeqatti fide si ijaaruuf osoo gurgurtee meeqa baasa shanii yookaan jaha torba akkamiin baasanii maal beekaree waan biyyattii fakkaata biyyattii yookaan miizamaan bitee miizamaan ijaarellee osoo miidhagee tokkotti fide osoo miidhaginaa gurguraa jedhanii maaf gurgura oo keessallee gadi oo boodee gurgurullee fide keessatti gurgura madaan maaliif gurguranii ataama waan siin jedhe Sani maqaa kiyya deebisi ani jaalala akkasii si amanee si abdadhee galeetumaan isuma hin fedhu isuma narraa hiika jedhee ani gara yoo galeellee akkasuma isuma hin fedhu jedhee bakka akkasii waliin jiraannaa akkasii amanuuf maqaa kiyya naa deebisi gaafate akka manaallee isan lafuma jettu san magaalaa qaban xiqqoo suufataa jettu san maqaa kiyya naa deebisi jaalalli mallaqaan bitamti walamaluu jedhama malee jaalalli mallaqaan hin bitamtu haa ta'u ka gurgure akkanaan deebisi maalii jettee waa baay'ee hojii kaasuun akkan siin jedhe jaalalli mallaqaan hin bitamtu si amanuudhaan kun waan hin danda'amne maaf hin danda'amne kan jaalala keetiif jedhee hatta jireenya kiyya dhiisee si wajjin jiraadha jedhaa raatii kana dadhabdee moo akkam walamanuu fi bar walamanuu jechaadha walamanuu balillee dhugaan na jaalattaa jedhee ani kun jireenya kiyya siif jecha dhiisaaraan ishii jireenya kiyya siif jecha dhiisuu fi kanaaf si gaafadhe kana walamanuu jedhama malee ani jaalalli mallaqaan bitamtiin jedhamu waan akka
biyyaallee akkas jettaa jiru. Akkana na amantu si amanan garuu si amanuu akkasirra si amanu kana caala akkasi amanu jechaadha. Ishi kun waan bakka himan danda'amne dubbadhe gaafa biyya taate maatantee ta'uu siin jedhe kaamoo tantee ta'uu waliin gallamne asirraallee waliin bitee takkatti galla jijjiiramuu himan danda'amne. Ishi galiinsa guyyaa takka itti galla galiinsa guyyaa kana warri mootummaa malee hin galu. Walumaa galatti kan jireenya biyya mitiisiftaree miti nama jaaladhu qabaa jedhi kaafata. Nama jaaladhu qabaa. Ati yoo as jiraatte lagisee qofa wajjin jiraannaan nama jaaladhu qabaa jedhi dhugaa naa hin gaamana shawwa. Osoo akkasii ta'e maasirratti hubata. Ishii akkasii abdadhu eegana fiitedha akkasii abdadhu dabalagatu sii jaaneera eegasii abdadhe na jaalatte akkasii abdadhu. Maqaa kiyyan tana deebisii gadaa siin jedhe. Ati kan itti galuuf deemsu maal qaba? Eebii isa siin jedhanaani isa dhiisee yoo wajjin jiraanne siin jedhaa. Ishii akkasii wajjin jiraadhuuf waan takka abdii waan qabadhu qabaachuu qaba. Anuu siiqee ati gahaa taate si biratti waa dabalachuu qaba dirqama. Si biratti takkii mallaqa tantee takkii mana waan takkatti dabalatee yoo jedhe si'ii fi saddeet qixuma qabadha. Jaalalli mallaqaan bitamti waan jedhu kanas jaalalli mallaqaan bitamti jireenyi kun wajjin jiraachuuf murteessaa waan takka ta'uu qaba. Waa irra walii galuu qaba. Si jaaladhaa na jaaladhaa afaan duwwaa osoo hin taane mana ati gurguri maa waan si fuudhaadhaa situ na fuudhaadha waan ta'eef kiyya gurguruun booda ta'a rakkoon qabu kasanii isaa kanallee gurguree harka qabadhee illee mallaqa sitti dhufuu hin danda'a. Garuu ati na fuudhaadha waan ta'eef maqaa kiyya waan sin deebisee ani illee waan sin abdadhe akkasii si faana gadaa siin jedhaa bar egaa warri illee ishii jechuudha. Hin ta'uun illee atamma nakki giddeetuma jireenya watii nadiisuu deemaarta har'aan ala bagawaanii fi argi har'aan ala bilbila kan kenna irratti hin dawwalin har'aan ala deem hinki jibdaa osoo qabaattee maal goota lafa marta deemuu qabne hin qabu hin jettu yoo qabne hin qabu jedhi bakka yoo hin qabne hin qabu waan haganaa hin qabu waan hagasii hin qabu jedhi akkuma har'a mallaqa hagana nama hagas qabattee kijibdee booda irra kan taatu mana borullee jaalallee akkanuma kijibte. Qabeenyi kan kee dhaggeeffadhu qaba. Qabeenyi kan kee onlaayinii qabeenyi kan kee tokkokkii Instagram, Messenger, Facebook, Telegram kanuma qabeenyi kan kee. Isuma isa ka hoolaa qabu ka re'ee qabu ka lukkuu qabu ka sangaa qabu ka harree qabu ka farda dubbisa kanuu naawwamu ka keessi hin jiraanii osoo jalaa jennu sa'aatii kanarra deemin na bu'e. Kanan na bu'e ka keessi hin jiraanii deemu ka keessi tokkoffii sirbiin tantee wata dubartiin deemtu gurraatti daalattii furtuu qalloon achi keessa guutte deemu maatitti bara kana akkasii kana. Ana sa'aatii kiyya kasii waliin gubbeetu na onna'e. Bagaa osoo ofirraa hiikin si'ii kanaa mataa. Dem argaa kan biloonii gadi. Gorsi haadhaa qorsaa jechuun adda dhugaadha. Osoo hadha isaan jedhin deemeti hiikee haganumaan kasii jaaladhaa si du'aa si malee fedhuu jedhu kaan isaaf jedheeti ijaan lafaan fuudhu guyyaa harkaan wallaan kayyoo waa laalullee inni naan dura mul'atu. Kayyoo haasa'ullee arrabni kiyya maqaa isaa waamu haganuma jaalalli isaa hafnee. Ka osoo jireenya tiyya hin diigi haganattu waan inni gahu bishaanii midhaan inni qabu isa arge maal godhuu nan deebisee nan dawwalaan. Amma
bilbila kiyya keessa maqaa isaatiin diletti suuraa isaatiin bilook hin seentu hadhaan naadaan ga'a jinjina ma jedhamta